Muslimuuna, muslimuuna, muslimuun maal jechuudha diini Rabbii tuqamuun, Qur'aanaa fi masjidni illee gubamuun, Muslimoonnis tumamaanii dhitamuun, maal jettuure macadhiiftuu meenamuu? Muslimuuna, muslimuuna, muslimuun. Muslimuuna, muslimuuna, muslimuun maal jechuudha diini Rabbii tuqamuun, Qur'aanaa fi masjidni illee gubamuun, Muslimoonnis tumamaanii dhitamuun, maal jettuure macadhiiftuu meenamuu? Muslimuuna, muslimuuna, muslimuun. Mi'aniillee ol ka'eetiin hidhadhaa, mee hundinuu hin cadhiifnuu falmadhaa, bakka jirtanitti diinii tiffadhaa, kun waliin miti hunduu dhuunfaadhaa. Yoo inni nuu fedhe asitti nafnu. Muslimuuna, muslimuuna, muslimuun. Odoo jiraatanii arraa sahbonni kakka Umar, Khalidii fi Hamzanii, diini Rabbii biratti tuqamnanii hin cadhiisan ka'isinuu beektanii, hanga diini Rabbiitiifuu tumsanii nu cadhiifne sochiin keenya dhabamuun. Muslimuuna, muslimuuna, muslimuun. Yaa Rabbii nu laaffisi onneen nu goddee, Qur'aana gubateefuu yoom gaddee, gubachuu masjidaatiifuu yoom yaadee, kan gubachuu Qur'aanaatiif ragadee, kan diigamu masjidaatu gammadee. Yaa Rabbii nuuf gubi isaan sanuu. Muslimuuna, muslimuuna, muslimuun. Jiru arraa tana zalaalam se'ee, qalbiitu imaana dhabuudhaan nu du'ee, odoo imaanni nu keessatti ta'ee, silas diin keenya sadarkaan ol bahee, nu dinnus Rabbiin tumsuudhaaf of ga'ee. Situ beeka onnee koo sittiin himu. Muslimuuna, muslimuuna, muslimuun. Muslimuuna, muslimuuna, muslimuun maal jechuudha diini Rabbii tuqamuun, Qur'aanaa fi masjidni illee gubamuun, Muslimoonnis tumamaanii dhitamuun, maal jettuure macadhiiftuu meenamuu? Muslimuuna, muslimuuna, muslimuun. Muslimuuna, muslimuuna, muslimuun maal jechuudha diini Rabbii tuqamuun, Qur'aanaa fi masjidni illee gubamuun, Muslimoonnis tumamaanii dhitamuun, maal jettuure macadhiiftuu meenamuu? Muslimuuna, muslimuuna, muslimuun. Yaa Rabbii nuuf gubi warra gubee, an imaana dhabuudhaan dadhabee, seenaa Islaamummaatu qaqqabee, dur Islaamni guutummaadhaan beekamu. Muslimuuna, muslimuuna, muslimuun. Mee tokkoomne olis haa kaanu sabaa, kaaba, kibbaa, dhihaa, bahaa, walabaa, eegas guufuun diinii keenya gaccabaa, bakka jirru mee waliif haa birmannu. Muslimuuna, muslimuuna, muslimuun. Barataa ilmi diiniitiin eegalaa, barattoonni idileetu nu jalaa, har'a kan nu qabamne nu jaalalaa, jaalala duniyaatii fi dhalaa. Yaa Rabbii mee at nuuf kaa'i falaa, kan akhlaaqaaf gootummaan kee himamu. Muslimuuna, muslimuuna, muslimuun. Du'a sodaa diinni diinittiin dhiifamu, nu sodaanneef akka waan irraa oolamu, odoo nu jirru masjidni illeen diigamu, amma boodaan Qur'aanni illeen gubamu, hanga du'e jireenyi koo dhabamu. Diini boodaan jireenyaan feenu. Muslimuuna, muslimuuna, muslimuun. Muslimuuna, muslimuuna, muslimuun maal jechuudha diini Rabbii tuqamuun, Qur'aanaa fi masjidni illee gubamuun, Muslimoonnis tumamaanii dhitamuun, Maal jettuure macadhiiftuu meenamuu? Muslimuuna, muslimuuna, muslimuun. Muslimuuna, muslimuuna, muslimuun. Maal jechuudha diinii Rabbii tuqamuun? Qur'aanaa fi masjidni illee gubamuun, Muslimuunis tumamanii hidhamuun. Maal jettuure macadhiiftuu meenamuu? Muslimuuna, muslimuuna, muslimuun. Hundi duune Rabbii wal gaahu hennaa, nu gaafannan gaafas deebii maal jennaa? Qabsoon diinii qabsoo biiraa hanqannaan, odoo jirru masjidni illee diigamnaan, osoo laallu Quraanni illee gubamnaan, Musliimoonnis nu biratti ajjeefamnaan, obbolummaan jennu har'aan himamu. Muslimuuna, muslimuuna, muslimuun. Kotta haadhiif nume ammaa hundinuu, isa dabreef jecha waliin komannu. Hundi keenya walgaltee haa horannu, tokkummaadhaan diina diin haa falmannu. Amma boodan falmachuurraa duuban jennu. Muslimuuna, muslimuuna, muslimuun. Muslimuuna, muslimuuna, muslimuun. Maal jechuudha diinii Rabbii tuqamuun? Quraanaa fi masjidni illee gubamuun, Musliimoonnis tumamanii dhiitamuun. Maal jettuure macadhiiftuu meenamuu? Muslimuuna, muslimuuna, muslimuun. Muslimuuna, muslimuuna, muslimuun. Maal jechuudha diinii Rabbii tuqamuun? Quraanaa fi masjidni illee gubamuun, Musliimoonnis tumamanii dhiitamuun. Maal jettuure macadhiiftuu meenamuu? Muslimuuna, muslimuuna, muslimuun. Muslimuuna, muslimuuna, muslimuun. Maal jechuudha diinii Rabbii tuqamuun? Quraanaa fi masjidni illee gubamuun, Musliimoonnis tumamanii.